Ishraaq TV Buuroo Ulamaa'ii Ibsituu Faana Ilmii. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Obboleeyyan keenya ka Islaamaa, ka dhiiraa, ka dhalaa, ka xiqqaa, ka guddaa, hundi keessanuu, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Insha Allah, ba'da salaamtaati, wanni arra irraa dubbannu gosoota ibaadaa irraa isa tokko haasoyna, insha Allah, haga Rabbi nuu laaffise. Durarratti ibaadaadha jechuun, irra hedduun namaa ibaada hoggaa ja'an salaata qofatti beeka. Namni tokko yeroo du'e abulu sun ibaadaa qabaahii hoggaa ja'an, ibaadaa tanaa salaatuma qofatti beekan. Ibaadaadha jechuun ammoo ismun jaami'un limaa yuhibbuhu Allahu min al-aqwaali wal af'aal, jechaa fi dalagaarraa wahuma Rabbiin jaalatu takkaatiitu ibaadaa jedhama. Gosoonni isii hedduu, akka salaataa faa, akka kadhaa Rabbii faa hedduu jechuun. Kanaaf insha Allah gosa ibaadaa sanirraa arra haga Rabbi nuu laaffisee du'aa'ii waan ja'an kana laalla. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam waa'ee du'aa'ii kana hoggaa dubbatu, addu'aa'u silaahul mu'min. Kadhaan tuni meeshaa gartee nama mu'minaa, rasaasa nukureelli gurguddaan kan gartee fitnaalee adda addaa, yaanni hoggaa nama dhufee, haajaalee adda addaa kan ittiin ifirraa dhawan kadhaa tana. Kanaaf insha Allah kadhaan meeshaadha. Namni Islaamaa tokko yeroo kadhaa dhiisu akkuma waraana tokko ka uffata uffatee diinni isaa osoo isa eeggatu qawwee malee, odoo qawween fannifanne deemuu jechuun. Kanaaf dhawamuun isaa, du'uun isaa akkasuma hafan qabu. Kanaaf insha Allah kadhaan tun waan jabdu. Nabiin ammas hadiisa biraa keessatti alayhi salaatu wassalaami, laa yaruddu alqadaa'a illa du'aa'a je. Wanni gartee qadaa'a sun deebisu, ka jijjiiru, kadhaa Rabbii tana malee hin taaneya. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa'ee kadhaarraa hoggaa dubbatu, waqaala rabbukum ud'uunii astajib lakum inna alladhiina yastakbiruuna an cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Akkana yaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbiin keessan ni ja'a, na kadhaa isiniifin qeebalaa. Warreen gartee boonan, ana cibaadatii jee dubbate, kadhaa cibaadaa jee dubbate, kadhaa tiyya tanarraa ka boonan haala salphatoo tahaniini ibidda jahannam sun seenuudhaa jiraataniya. Ayata biraa keessatti immaas Rabbiin akkana nun jaa, wa idhaa sa'alaka cibaadii annii fa innii qariibun ujiibu da'wata daa'i idhaa da'aan. Akkana jaa, yaa Muhammadow, gabroottan kiyya sirraa yoo na gaafatan ani itti dhiyoodha. Ujiibu da'wata daa'i idhaa da'aan, kadhaa nama na kadhatee hogguma inni na kadhate sanittiin isaaf qeebalaa. Innis waa lama tahuu qabaaya: falyastajiibuu lii walyu'minuu bi, naa awwaachuu qaba, bakkaan irraa yaame dirqamoota gartee isarra jiru hunda gaggeessuu qaba, nattillee gartee amanuu qabaa ja. Kadhaan tuni du'aa'ii tahuu irratti ergamaan alayhi salaatu wassalaami hadiisatti kajee, addu'aa'u huwa alcibaada, kadhaan tuni gartee matummaan isiitu ibaadaadhaa ja. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hadiisa biraa tokkotti, inna rabbakum tabaaraka wa ta'aalaa hayyun kariimun yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayhi an yaruddahumaa sifran. Akkana jee nabiin alayhi salaatu wassalaam, Rabbiin guddatee ol tahee. Jiraataadha, arjaadha ammaas Rabbiin. Ni qaanfata, gabricha isaarraa gartee Rabbiin ni qaanfata hoggaa inni harka isaa ol fuudhe qullaa gad deebisuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni qaanfataa je. Kanaaf aadaaba du'aa'ii keessaa namni tokko yeroo Rabbii isaa kadhatu yookaan namni isaa kadhatu akkanuma taa'ee aamiinii osoo hin tahin harka isaa ol fuudhuu qaba. Yeroo harka ol fuudhe san Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isarraa qaanfataa jechuun. Waqaala alayhi salaatu wassalaam: ما من مسلم يدعو الله بدعوة ليس فيها إثم ولا قطعة رحم إلا أعطاه الله بها إحدى ثلاث. Akkana jee nabiin alayhi salaatu wassalaami: namni muslimaa nama muslimaa tokkorraahuu waan taane Rabbii isaa kadhatu kadhaa rahima muruun keeysan jirre, tani diliin Rabbi dilaahuun keeysan jirre kadhatee hoo, illaa a'xaahu Allahu bihaa, Rabbii waan inni kadhate san isaaf kannu maleen taaneya. Ixdaa thalaatin, takkaa karaa sadihiitiin: immaa an tucajjala lahu dacwatuhu, kadhaa isaa asirratti isaa jirjirsa, wahuma inni kadhate sanuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaf kanna jechu, wa immaa an yaddakhirahaa lahu fil aakhira, yookaan aakhiraadhatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kadhaa isaa sun isaaf qeebala jechu, wa immaa an yasrifa canhu min assuu'i mithlihaa, yookaan gartee hamtuu takka tan isarraa deebisa, hamtuu gartee inni ifirraa quban qabne, hamtuu akkanaa tana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isarraa deebisa jechuun, akka ibiddaan gubachuufaa, sagaraan namaan cituufaa jechuun. Wantoota akkanaa kana hunda Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sababaa kadhaa suniin isarraa deebisa. Kadhaa tana waggaa kadhatan, kadhaan tuni aadaaba qabdi, naamusa. Aadaaba isii keessaa kaduraa al-ikhlaasu lillah, Rabbumaaf tahuudha. Hoggaa kadhattu sun Rabbumaaf qulqulleessuudha kadhaatan. Inni lammadaa أن يبدأ بحمد الله والثناء عليه، ثم بالصلاة على النبي، ويختم بذلك. Yeroo gartee kadhaa eegaltu bismillaan eegalu, alhamdulillaatti aansu, Rabbi irra faarsitee nabiyyiirra nagayaa fi rahmata buusu, yeroo fixxullee sanumaan fixuudha jechuun, nagayaa rahmata nabiyyiirra buusuudhaan fixuudha. Inni sadaffaa aljazmu fi du'aa'i walyaqiinu bil ijaaba, kadhaa tana hoggaa kadhattu murannoon kadhachu, akkasuma naaf qeebalaa yaqqansitee dhugoomsitee kadhachu. Gaaf tokko namni tokko odoo karaa deemuuti dhagahee jee, darasaa takka tan gartee aayata Qur'aanaa qaraatu, "Wafi samaa'i rizqukum" ta jettu dhagahee, "Joolle, maal jettan?" jennaan, "Nuumi Rabbi jee" jaaniin. "Rabbumaa akkana jee ma'ee maaliin ooyiruu deemaami?" je'ee, namichi kun dongoraa deemuun fudhatee mana isaatti ol deebi'ee jee. Haati maammatta biraa kute, "Abbaa maammaxarra maalii?" jennaan, "Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa 'Wafi samaa'i rizqukum' je'ee ooyiruu jirtiin jenne, samumaa haanaa buusuu jee bar" je'ee, yeroo mana deebi'ee kadhachuu eegale. Kadhatee kadhatee, yeroo kana haati maammattunis kaatee ooyiruu kutte. Mixaa isiin qota jettee yeroo dachii qottu okkotee dahabaa sadi baafte. Yeroo kana achumatti saara wahii irra keeysee abbaa Maammadii dheyxee, abbaa Maammadiin akkanatti waan akkanaa arke, koonnuu fuudhii jennaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa "Wafi samaa'i rizqukum" je'ee ooyiruu jirtiin jenneen danda'uu jee jalaa dide. Yeroo kana gurbaa ollaa tokko ka ooyiruudhaan ollaa tokko dheyxee, "Abbaan Maammadilleen akkana jeetiin na jalaa didee, kanaaf ati koottuu nuu fuudhii" jennaan, hayyee taate jee, marxoo jala hidhee itti guure. Yeroo kana fuudhee mana isaatti galfate. Waan kana achittis banee laale, wanni dahaba. Yeroo manatti galfate ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kaa'inuma dalage waan taheef masqaadhatti itti jijjiire. Yeroo kana namni kun isa kana isiin an akkana gootii je'ee, anis ammaan qoricha qotaaf jee, manni gammoojjii girgiddaadha. Kanaaf girgiddaa kana bakka uraa qabdu, bakka ittiin gad darbee masqaan kun ijoollee jalaa nyaatu, bakka kana gartee barbaaddachuu eegalee. Yeroo halkanirraa sa'aatiin gartee 7 geesse, achiin okkotee sadeen sanuu fuudhee gubbaa sanirraan akkasitti itti gad darbee. Akkasii abbaan Mahammad yeroo sunillee taa'eetuma Rabbii isaa kadhachuu jira. Haadha Mahammad dammeessee, kunoo "وفي السماء رزقكم" jee olii tanaa gartee urtee gabbuutee jeen. Kanaaf namni yeroo Rabbii isaa kadhatu akkanatti murannoodhaan Rabbiin naaf qeebalaa yaadaadha kadhachuudha qabaa jechuun. Inni kun ammas حضور القلب في الدعاء, yeroo kadhatu qaamaa qalbiin bira jiraachuu qaba jechuun. Yeroo kadhaa kadhatu sun qaamaa qalbiidhaan bira jiraachuu qaba. Namni tokkos gaaf tokko ilmoo dhabee Rabbii isaa kadhatee kadhatee, namni tokkos deemaa dhufe jeen. Namni keenya gaa nama tokko ka dhufu kan akkanuma Khadiiri ja'anii, arra Khadiirii dhufee je'ee itti harawaace. Namni kunilleen kadhateef du'aa'ii osuma taa'uu, as booda jeen, barcaan fidaas jettee gadi hin bahin, ati aaminuma jechuudha, sittiin tufaa jeen. Yeroo kana namni kuni jimaan isa duraa gad xiqqaannaan, jimaa kanaan itti ilaala je'ee ka'ee bahee, hoggaa kana hoggaattiin tufajuu biraa dhabe. Re'ettii takkaa isaa gad manni duratti egaa dirree fi booroo qaba. Dirree tana dhaabbataa re'ettuma tanatti tufeeyye. Akkasin re'ettiin sun gola guutte. Kanaaf namni hoggaa kadhaa kadhatu qaamaa fi qalbiidhaan bira jiraachuu qaba. Kanaaf insha Allah mee sagantaa teenya taarraa tana arraaba sirra gabaabsina. Insha Allah yoo Rabbiin fedhe guyyaa biraa isuma tana qabannee walittiin deebinaa. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إشراق TV Nuruu Ulamaa'i ibsituu.